Ofitti yaammannee sirraawuni sirreessina, garayyuttuu numa sirreessina inshaa Allah. Akkasuma ammaas numa ta'anii, ulamuma teenya ta'anii, warra jimaan haraamii ju'u jira ja'an. Gana buqqisuu jiraattan. Gaafa duree khawaarijaa ja'amii numa keeysaahu warra ji'uu jiraa ja'an. Wanni akkas ja'aniif waa lamarraa takkuma taati. Yookaan waan lamaan taati. Ifii isaaniitii jimaa kana qabaachuu dhabaas ni taati. Hubatuu dhabanii egaa hubatuu dhabanii wallaalarraa jechuunis ni ta'a. Walaakin waniniin ulamaadhaa dhaamu. Namni waa haaraam godhu huwa Allah. Namni waa halaal godhu huwa Allah. Yogguusi ulamaan Yaman akka jetteen, warri akka Shawkaanii faan, jimaa kana quncee isaan nyaatan moo, hidda isaan nyaatan moo, baala isaan nyaatanii jedhanii. Su'uudii wayi takka agarteere. Naan laa nadrii jedhaniin. Hin beeynuu jedhaniin. Saahibul beeyti adraa maa fi beeytii jedhaniin. Abbaa manaatiin mana isaa keessa waan jiru beeka, akkamittuu haraam godhuu dandeessanii jedhaniin. Dhageessanii. Nuti jimaan yoo haaraam ta'e awwala nama ju'uutta, awwala nama haaraaminaa muree murteessee biyya himurraa beeka. Akkasitti yaaddanii? Sodaa ni qabna. Hin qabdan. Ummata keenya hamtutti ni dhiifna. Ni dhiifna. Dura nama himurraa taakka ja'a. Taakka. Warri haaraami jiru wanni ja'aniif farshooni wal fakkaataa jedhan. Wanni Rabbiin gurra namaa uumeef haa waatti dhagayanii. Surrii wanni mataa keessa uumeef haa wayii yaadanii. Naam. Qalbii wanni qoma uumeef haa wayiin baratanii. Naam. Arraba wanni uumeef haa kheyrii itti dubbatanii. Naam. Ija wanni uumeef kheyriin haa arkanii. Naam. Daa'ima waanuma namni arke, waanuma namni dhage, waanuma namni yaade, waanuma namni beeke jala deemna yoo jedhaniis, an sila akka kiyya dhaloota irraa oolu. Dhalattanii kamiin isin godha. Numa barattan jechu laala. Amma farshoon hadiisni Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam akka jiru, ما خامر القلب وفتر البدن عن العمل جاء حديث أربعة في حديث إمام محمد جنين. كل ما خامر العقل وفتر البدن عن العمل جاء. Waan surrii hadoochee jaartii fi haadha addaa wallaalchisee qaama laaffisee firra fincaansisuu jedha. Dhugu akkuma hadiisni Nabii alayhi salaatu wasalaam jee, namichi farshii dhugu, farshoo dhugu, haadhaa fi jaartii addaan beeku. Ol ka'ee fincaan achi geeffachuu hin danda'u. Ifumarra gadhiisa. Katabi mee waa barreessi jaaniin, alifii fi baa addaan beeku. Ijjinuu waraqaan agartuuf. Irraan kaayamoo dhuga. Haya, haa lulluuqatu. Lulluuqata bakkaan haa gayu. Edenaa kitaaba kana dalagaa buli ji'i itti kanni. Hiikaamoo? Hayyee. Harfiin takka, harakaan takka duraa wal dhooyti. Mee farshoon wal fakkaata. Bar wallaahi waan ajaa'ibaa. Bar wallaahi waan ajaa'ibaa, waan ajaa'ibaati. Eegee akka isaan qabeenya jimaa kana fudhachuu dadhabbiidhaaf akka jedhan, takkaahuu wallaanaaf akka jedhan, hadiisni kun hadiisa arba'aati kan ka Imaamu Ahmadi. كل ما خامر العقل وفتر البدن عن العمل جا. دبي قينون جبا دين الإسلام ديني ترتيب قب خافاني هدو قب خن بباسين ما قلت خن اتي أمنا نما باز خدنيا بركة خآخرا نجيات لا. Naam. ما فرطنا في الكتاب من شيء جاب الربين على طريق التفصيل، على طريق الإجمال، وأما على طريق التفصيل فاكتفى بالحديث بر. Quraana keessa wanni hin jirre ijmaala. Hadiisa keessa tafsiilaan wanni hin jirre hin jirtu bara. Suni amma wajjuma jiraachaa kan salafiin ja'amne, kan kawaarijaan ja'amne, sunnuma waliin ja'amaa jimaan haaraamii ja'an. Kana bakka dandeeysanii yaada kiyya kana facaasa. Ummanni suniin akka dhaqqabamu. Nutilleen akka beeynu. Jimaa hogga ja'an fawaakiharraayi waan qananii nyaatan takka. Waan qabeenyaa takka. Badiin inni qabu takka hin jirtu. Gizee balleeysaa ja'an. Nyaata eeggatuufis gizee hodduu teenyeetuma eegganna. Oguu biddeen eeggannu teenyeetuma hin eeggannu. Wannummaan gizee dhaba ta'anii jirti. Shaayii eegganna yoo jenne, buna eegganna yoo jenne, teenyee gizee itti dabarsinu malee hin hirkanna. Jimaan nyaattee amma oli jiidhu malee wayi ol kaata. Ol kaatu gad teessa malee wayi gad teessa. Jaartii oggoo hojjaa fidde ni wallaalta. Haatee ogguu fiddee hoo ni wallaalta. Dongoruu hoo ni dadhabda. Akaafuu hoo ni dadhabda. Mee farshicha kana yoo namicha farshoo kana akaafaatti kan akka akkana jee hafa malee dachi gadi hin deebi'u. Niin dongora yoo jedhe miila firraa cira malee dachiin hirkataani. Hin argatu. Duuba sunii fi jimaan wal fakkaata jechuun dilii bar. Dilii. Waan Rabbiin halaal godhe haaraam godhuu bar. Amma nama akkas jiru sun silaa harkanne. Egaa moo waan ajaa'ibaati. Naam. Mancaa fudhaatti dhaqaa jechuu kiyyalleemi. Ammoo inni salafii irra waan jiru ni qaba. Hin qaba. Khawaarijaa irra waan jiru ni qaba. Hin qaba. Mu'tazilaa irra waan jiru ni qaba. Hin qaba. Ahbaashii irra waan jiru ni qaba. Hin qaba. Ijuma isaanii laalluun laalu. Allahu Akbar. Allahu Akbariin akkasi gaggeessaa laal. Maaliif? Dubbii tana waan si eenyuumii bar. Bargana jimaa si buqqisiisuu deema. Likki. Higaama ifiin dhaabbatan. Dhaabbachuus hin beekan. Waan irraa dhaabaniis hin qaban. Kuni bitiroola Rabbiin biyyaa kanne. Bitiroola Rabbiin biyyaa kanne. Wanni feedhe yoo jette nuti hin qeeballuu beeka. Ammas keessaan buuf.